qabata maqaa keenya kaaftama waa sa'idoo maqaa sa'idoon kaaftamuun kaafta. Inka somma mana gadhiisin andi. Qosini kaaf. Silkiyan ifi. Fidiam silkiyan. Nanta qadan deema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetapi kamu jam tu tiga enam di sana kan mina rabda ni jadi justu zunicha. Akas mau jam tiga lagi shamar kafuni sini jicha de bini bini. Mata ni jadi asal tahu. Mata itu tidak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan kita kan jam tu tiga takina jadi justu pada mujaran tanya jadi hidup ni cara dia sudah. Mal kawan ni nak ada motu anak tahu kapan ni? Mal kapan ni? Agak gurau beda sudah ditanya ya. Ida sudah tidak. Agak selki jalan, tapi kalau selki sih, kemarin dari selki sih jalan ada tuh intro, adik ni tu jalan surat deh. Kalau selki ni bedanya ya ada, si kalau selki beza ti, maybe si tinggal di luar organ ni beda. Sekarang ni yang berat daya deh, abo. Sekarang ni berat lu lagi. Tinggal dah ni kau ni kau. Kodi akan lebih banyak. Kodi warna kisne raja jirade. Si awan ni ya ada teman nak kasar dia iPhone ni ya ada mu. Sekarang ni bicara dia iPhone ni berbuat tu bila ya ada tu kawan cunda ya ada. Nuaka cuba dan dia terus sudah ni ambil. Ini lalami. Aku sih nama naga. Tiada ada beza sih tu kira rakas sudah mana. Masa itu kan? Ore, selki nama ni food sini saya ingin kini nami. Aku sih kalau jam tu kami orang tu tak kena. Ani lugara bidu batu abi bayi itu ko gara di lagu bateji tuda hanga hadama radimi robe radimi hadama guftin kami guya kale sana tidira teji tuda mali bi khana jin tandade sigaru adi wasi gaga dum akan fura ko da dekin tagi sina kai tite wani da sa andu kuma surprise na godo se ese do na ne sujra me andu ko harami kaza sin du kuma surprise na godo se yina hide sanu ko batuna aha da bar asifasi na hide akka kolbo hundon do gabbu arge bar video san arge halkan sangutu so rabi na bari di marada buli anna mujitu ko tuqa roza warri amma boda beza rabbi wali no hali dugaru har silki kanke sif kenina ni ada garu saadam bete sotte wabite sakai jingina garu no silki sini kenina silki sitina oh fa nura chofti bila faida non ko jechun wana mama si gora asla wala brati no kina ror gimale gara wajara hude tin gar sani akas male darga to kare tinduf to akas male wo yala budi har silki sini kenina fi garu kana bodatti namni roza to ke namana to ke ana fi roza akkasuma kuma turi isin himsanii jechuudha. Rabbiin haafidhu beezaa dhiini hiyya kana nageessaa barbaachaa jira. Bilbileetiin kootu silkii kan kee fudhadhu siif roozaa walitti araarsaa jedhee yaamee jira jechuudha. Kanaafuu maal jennaan? Aduftu. Beegadhaa dhufaatii. Beezaan dhufaartii nu eeggadha. Masii kana yoo harkaan qabachuu kiyyaaf. Namoota silkii kana walaa waan isaan jaa'iboonni silkii kana jalaa gaafsan fuudhee fi wannidha. Silki kana yoo fuuni jalaa hin fuune eegatti argadhamatti illee dhuftu beellamuun namni tokko nama wallola tokko walleessa isii akkachuu hin danda'u jedhee fuudhe kanaafuu silkii kana guyyaa beeka isii agabuu bulchee biisii ture dhugaa rabbii. Agabuu maalii bulchitee waa midhaan dhorbatu moo nyaattee dhugaa? Silkii kana keessa nama dhibbeerra bilbilaa namni silkiin kun akka nama wanni jalaytuuti ittiin jana wanni fa'aa kan naa dhufte asirratti banuu wallaalee malee jana jedhee. Kanaaf hartaa kabajamtoota kiyyaa sii godha. Kanaafuu bakka silkii hin deebisaa fi ani sababa qaraa silkii iPhone din qabaa silkii biraan din qabaa silkii sadii moo afurii qabaa alhamdulillah. Kaza damoo deebii wannan fuudhee fi isii argachuuf malee silkii dantaalee bitee iPhone din ni beeka kana marratti cufamullee kaza damoo deebii akka faayidaa naa qabnillee ni beeka. Kanaafuu haga xumuraan lafaa tura haga isiin dhuftutti jechuudha. Kaameraa keenya dhiifnee dhaabnee walitti deebinee amma as keessatti diree sana bilbiltee turte. Kamera cufne walitti deebinee walitti qabanatu anatu yaame walitti sin ararsa'ee yaame dhugumaan laala kana kamera na cufamu kamera kai cufa saa baay'ee simattu tareen teeteera. Kamera cufne walitti deebinaa jechuudha. Isin dhufti banna. Sa'id kootu beeza. Salam alaikum. Nageenye mana kanaaf haa ta'u. Nagaa jirtu? Sadii? Baga nagaan dhufte. Maata deemu? Harka wanti namure kalee namure ni taa'e. Asuma darbe? Ni taa'e rakkoon ni jiru dabre. Nagaadha. Welcome. Baga nagaan dhufte. Nagaadha? Jirtu? Fayyuma? Dhugaa yoo natti hin fakkaanne ture. Nagaa keedha? Nagaa mi? Akkanatti jira. Naguma?
Fayyaa walla jira. Baga jiraatudha. Roza, Oi. akkamati? Nagaadhaa? Jirtaa? Oh, Shalaa mashallah. sirraa babbareeda. Ani jechuudha. Ana jechuun illee wal afaan dhufneera. Bareedeetti. Garuu xiqqoo ishee gurraacha ta'e tan soobu. Qilleensi ni qorra beekta. Sibiilaan jechuudha. Sanyii. Anaaf taa'u osoo biyya sana nageessite. Akkasii sigeessa warra koo qaban. Warra baay'een jaalladha. Abshir sigeessaa bakka. Galatanii jechuudha. Roozii nagaadhaa? Nagaa fayyaa. Jirta? Harki maal si ta'e? Akka wartu lamuree. Mana irra deemteettaa? Kan kana warra koodhaa beekachuu hin danda'u. Akka ati gaarresi si jalaan taane ilaalamteettaa garuu Roozii? Laallamee jira manaa fi mana kee qorsa godhadhee ittiin illee godhachuu jira. Akkas taa'an homaan ta'a. Mana keessaa waan si waan harki kan geessu dhukkubaa mi'a beekti kiyya. Osoo hin jiru rakkatta. Karaa osoo si bira jiraadhe namni si hin daffaru. Maal jechuun birti kaatee moo? Waan jennee nu Anoo jira anoo si fakkaata. Isa. Cinaa kenna. Galatoomaa. Galantan deetii miti hin dagadhe. Seetareen xiyyaawaa. Soorata isaa akka jiru bidee dhiyaadhaa dadhabee karaa dheeraa kana deemee dhufe. Isee tareen nan jeetinaan jettu. Dabarisa duraa innis ni ammayyuu. Buffee. Bufeedhaan. Buffee maalitti? Boota nyaattaa? Harkaanii kan nyaatu isaa ta'e. Maal maalitti? Misaan hin geenne jechuudha. Nyaanni naqa obbo Dumee. Na gurshin doma akka keessan nyaadha Roozii. Saadii akkanatti ni ilaalta. Ani moo? Ija gaafa na fakkaatti. Akkamiree Ija kana wanti rabbi naa kenneef akka ittiin kara guuttadhee nama laaluuf malee akka ittiin nu godhu si jedhe. Jaalatasaa. Ati garuu akka amantee dhuftee bas. Yeroo gaana akkas ol gootanii maal amantee dhufte? Rooziin illee sagalee naaf qabdee turte kottuu bilbila kee fudhadhu. Namni hedduunis bilbila beezi deebisinaan jechaa jiru. Ani illee homaa gatii nan fayyadneef si deebisuudhaaf murteesseera. Kanaaf kottuu fudhadhu naan jette. Ati immoo naa bilbilte. Ani kan ishee waan sobduu natti fakkaatee ture. Mayyaan fa'aanis namni hundi bilbila ishee deebisuuf naan jechaa jiru na cinqaa jiru jettee. Asirraa durumaan jechuudha bilbila wanti waa itti hajamtee xiyyatillee silaa gocha akkasii gochuun qabdu. Surpiraayisii qaba jettiin akkasitti harkaan miila ishee irratti hidhee akkas godhuun kan kee ani akka nama tokkootti akka hiriyaa akkaatti baay'ee tokko natti dhaga'ame garuu. Eeyyan badiidhaaf isaa amaneera dhiifa malee gaafadheeraani. Nan balleessee dhugaa dhiifa manaaf godhi jedheera Rooziitiin. Sababa Sa'iidoo akkas gochuu hin qabuun ture. Sila Sa'iidoo magana Sa'iidoo ati Sa'iidoo jettee isinis Sa'iidoo jettee eenyu hayyuudhaaf hin jettee san ta'in nama mul'isan. Hayyuu amma hawwii hawwii illee Sa'iidoo Sa'iidoo moo kana irratti maal argite Sa'iidoo moo maal qabu? Jechuun jalqaba beektaa karaa nuti mallaqa qaba amala qaba. Inni isin hin barbaadu kan goota reesin sababa isaatti wal fixaa jirtan bareeduma qaba. Ishee akkam gochuu deemta nama? Ani yaada akkasii keessa baheeram sa'aatii akka nu hubattu kan hin barbaadu jalqaba dhugaa dubbachuudhaaf hedduu balleessaan ture. Inni illee akka nama tokkotti akka nama waa beeku tokkotti na gorseera waa hedduu natti himaa ture. Daandii kiyyammoo sirreeffadheera. Isa wajjin immoo yoom taanaan gargar ba'uu hin dandeenyu. Piroojeektii waggaa dheeraa waliin qabna waan ta'eef hojii garaagaraa waliin hojjenna. Hayyee. Namni dirqamaa bee karaa jaalalaatiin yookiin immoo yoo aadaa manaa abbaa manaa ta'uu qofaaf miti kan walitti dhufu. Karaa nani dirqabatti deebisee sirri ta'uu baatus inni immoo karaa sirriitti deebisee jira. Waliin hojii hojjechaa jirra. Hojiin sun immoo nu darbee dhaloota hedduudhaaf jechuun hojjettoota hedduudhaaf ani inni hojii uumee jechuudha. Hojii dhabamee qadhaaf hojii uumee hojjechiisaa jira inni. Kanaaf kabajamuus jaallatamuus namni qabu moo nama akkanaati? Rabbi isinitti haa laafisu. Wallahi. Rabbi isinitti haa laafisu. Akka roozaa ba'a. Isheedha. Isa? Sa'iidoo nama osoo dhibbaa akka inni biratti hin deeme garuu hin danda'u. Isin illee danda'u jedhaa artee illee danda'u jedhaa artee. Yaa Rabbi na baasi taati. Karuma tokko qofaadhaan hin daandii. Jechuun amma ani hojii wanni waliin qabdu hin jiru. Jechuun ni jaalladha. Sa'iidoo garuu dhabuu hin danda'u garuu waan biraatti natti na jabu.
garuu obboleessaatti dhaqee ni ilaala. Amma sababa faayaadhee jira. Irraa fagaadhee jira sababa birrii kanarraan kakka'ee bakka maal godhare. Silaa birrii yeroo hunda soo ijaan arginu tola. Anas si araarsa rakkina qabu. Ani anatti dubbadhee nan diduu waan ta'eef anas si araarsa. Ammallee abdirii isaallee teessanii ammallee jechuun atillee akka midhamtuun barbaadu innillee amma si arguu waan fedhuuf rakkina itti na qabsiisu barbaaddees ammallee itti na biddee na qabsiisu fedhe qabsiisuuf osoo hin ta'in akka araaramtaniif malee. Asirraa dhugumee bishaan dhugalee nyaadhu Nan dhuga. Shaayiin kee immoo akkatti mi'aawu. Jaarsi kee garuu eebbifameera. kasaadaati. Hokkora jirti. Maana hokkora? Asuma teettanii bira dalagataati. Hundi maalitti jirtu rosi? Maalis ni foggoraddaa. Amma la Muuziin nyaadhu dhuga nyaateera. Dhuga? Amma qofeera shaayillee dhugee Tokko bitee. nyaadhu. Tokko nyaadhu. Dhuga galatoomne. Yaachii olii fuudhee yaadatu. Amma sa'aatiin isin ala deemaa jira jedhi. Kan ka'amaan hin deema. Deemtaale. Eeyyee amma silkii mana keenya yeroo ta'e. Inshaallah silkii akkana fudhatanii. Akkasumatti basiituma kanatti silkii manaa kenni yaala. Bitadhu irri narraa. Maa barbaadde? Yaada akkaan fiddee immoo rosi. Maal jechuu barbaaddeeti? Silkiin kun yoo xiqqaate kuma dhibba wayii bitamame kan isaa kuma 50 naaf inni fudhadhu. Chaarjii illee itti sii godhaa ture akkas namni yeroo sii bilbila. Jechuun Hara rozii beektaa bilbila hojiitii barii. ka hojiitiin ni beekamu inshaallah tabarakallah. Nyaadhu Oromoon nama nyaachisu malee waa nama waan hin godhu. Abu dubbiin baay'ee sana bakka ishee amma sa'aatiin achi deemaa jira. Silkii keessa achi biraa jira miti naa kenniti amma ni yaa. Silkiin kan keessi waa kanneen silkiin kan kun hunda harka jira. Beekee beekuun naa kenniti ni deemaa kamma. Sa'aatiin achi jala deemeera. Dubbiin baay'isin arraba jirtaale. Ati immoo akka nama duraanii maa dubbii ofitti nyaata. Baasteen dubbattu Baasee wanti dubbachuu na dhorbi. Mana ofiitti saleen nama nyaattu jedhanii beekti. Sanii garuu na keessaa wajjin nyaataa irratti ilaala. waanuma ta'ee hundumaa fiyyoo galatooma nan deema silkii. Taa'ama qalanii Xiqqoo taa'e. xiqqoo basii. Gosa keessan eegattanii maal nyaana Xiqqoo deema. taa'e xiqqoo taa'e. Maatii xiqqoo ammoo isin lama. Har'a boqonnaa qabdaa naan boqonnaa qabu hojiin qabu naan jettee namni Kaazaa nama taa'e. xiqqoo taa'e. Ayi kana caalaas turuu qabu jedhanii nan deema. Kana Kanallee dabalattee. Deemu hin jiru. yaada. Karaa inni sirraa raasnee barbaade. Nan ta'a akkas ta'an immoo nan nyaadha nan dhuga. Qalladde. Maali daaree? Isintu eegalee qaqalli. Qalladde. Akkanuma fudhatee kan taa'isila. Maala ta'uu barbaadanirree? Amma akkanuma silkii makan akkanuma na zama kan waliin deemuu barbaadde silaati. Akka biyya addaati. Ilaali silaa beezaa silaa laale dhiini kun fash mana kana keessa jedha garuu saree mana ofiitti nama nyaattu jaalsi jedhee akkatti illee lallaalee nama. Akkamitti si ilaalare? Ajaa'iba. Qabamu. Dhiisi dhugaa dhiisi kun sinirraan Dhiisamma, bareeda. dhiisamma. Sinirraan bareeda. Dhiisamma. Nurraa bareeda. Akkamitti ani Nam balleesseera namni mootii balleessa ofii amanee yoo dhiifama gaafate dhiifama san yoo osoo dhiifama san naaf hin goone osoo naa manne ta'e mana kee dhufee nyaaddaa nan dhugaa. bakka amma waan Naaf hin dhisne amma waan naaf hin araaramne. caqas amma waan takkan dubbatanii sirriin kan kee fudhadhu deemi walaal kenaashi. Amma silkii kan kee argitee hime? Maal ta'utti jirta? Wallahi. Hoodhu. Ala wal agarra Barbaade lama qabu tokko si kennu. Haaraa hin Maal qabaan si gooti? maatti Fidi qaba. godhasan. Hoodhu. Tapha ijoolleen taphatiin yaabuun hin deemana kenne. Qoostaati. Hoo fudhadhu silkii. Fidi kan kana fudhadhaa. Saadii qoosini kaaba. Silkii yal'ifa. Fidi amma silkii. Nan taa'aa qadan deema. Eessa deemta? Asuma gulaare. Taa'inaa sona waan haasa'e. Maalan taa'aa fi aboo fidi kaa. Nin deema. Akkuma yeroo roozaa mukatti hiitee akkasirra garmaamtu sanitti jettee maal lafarraa sotaa sanii taa'e akkuma guyyaa sanitti laali. Akkuma guyyaa sanitti onnee guuttee akkasii goote sanitti onnee guutii taa'ee arganne. Kanaaf nu waan ta'e roos. Taa'e. Hoo silkii. Itti kan irraa lixxu. Amoreesi fudhadhu kee. Hoo beeza.
waliif dhisnee araaramnee waliin jiraanna jechaaf malee bilbilallee fudhatte fudhadhu kashi gaddisi gaayoo gaddiste. Humna qaba jettee ta'e fudhadhu si fayyana. Kana gochuu si fayyana malee. Amma rabbi alatti mana keenya jennee sirra galee rabbi wal malatti wal ala wal naaf deema. Mana ettoo wayii kan keeti manni.